Sagalee Waaqayyoo keessaa lafa tokko nufan dubbisaa Yohaannis boqonnaa 3:1-21 macaafa qulqulluu nufan dubbisa. Fariisota keessaa namni Niqoodimoos jedhamu tokko ture. Inni dura buutuu Yihuudootaa ture. Inni kun halkaniin gara Yesuus dhufee, Rabbi, akka ati barsiisaa taate Waaqayyo biraa dhuftee nuyi beekna. Homtinuu Waaqayyoo yoo isa wajjin jiraate malee milikkita ati agarsiiftu kana deebi'ee hin agarsiisu ittiin jedhe. Yesuus dhuguma sitti hima, eenyullee olii yoo dhalachuu baate mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u jedhee deebise. Niqoodimoos immoo, namni erga qancaree attamitti dhalachuu danda'a ree? Gadameessa haadha isaatti lamaffaa galee dhalachuu danda'a moo jedhee Yesuus hin gaafate. Kanaaf Yesuus dhuguma isinitti hima, eenyullee bishaanii fi hafuura qulqulluutti yoo dhalachuu baate mootummaa Waaqayyootti galuu hin danda'u. Nama foonitti kan dhalate foon, hafuuratti kan dhalate hafuuraa, olii dhalachuu isiniif hin ta'a isin jechuu kootiif hin dinqifatiin. Qilleensi gara fedhetti hin qilleessa, qilleensa isaa nageessa. Eessa akka inni dhufu, eessas akka inni dhaqu garuu hin beektu. Egaa hafuuratti kan dhalate hundinus akkuma kana jedhee deebiseef. Niqoodimoos deebisee, kun attamitti ta'uu danda'a jedhee Yesuus hin gaafate. Yesuus deebisee, ati barsiisaa Israa'el kan taate kana hin beektu? Dhuguma isinitti hima, nu isa beeknu hin dubbanna, isa argines dhugaa hin baanu. Utuma ta'uyyuu isin isa nuyi dhugaa baanu hin fudhattan. Waa'ee isa biyya lafaa isinitti himnaan erga hin amantan ta'e, waa'ee isa biyya Waaqayyoon isinitti hime immoo attamitti amanture? Ilma namaa isa Waaqa irraa gabbu'e sana malee homtinuu gara Waaqaatti ol hin baane. Museen lafa onaa keessatti bufa sibiila diimaa muka irratti ol fuudhee, ilmi namaas immoo akkasuma muka irratti ol fuudhamuun hin ta'a. Kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf ta'a. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaalate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti, biyya lafaa isaan haa fayyuuf ilma isaa biyya lafaatti erge malee. Ilma isaa kanatti kan amanu itti hin faradamu, isatti kan